Misooma eegalte. Addunyaa kanarra dhabameen jaan. Ani kanaa kafalu Google. Dhugaatii sodaadhaani waan biraa gaafa awwal marra kana jalqabee sodaanne. Gaafaan dur jalqabee eegalu san diraamaan dalagaa YouTube irratti jeeti Sa'id Bayaanfaa isaanii daddalagu arkee. YouTube irraa meeqa argatta? Wallahi jabara waan hedduun argadhu. Naasir waan na dho'e sana gizee maallaqa akkasii fide gartee. Baatii darbe fakkeenyaaf 5,000 fudhadhe. Warra waan gaarii harkadha. YouTube irraa yaaki YouTube kana koo tokko siin jira koo dura himu sanii bara. Baatitti akkuma hojjedhe argadha. Yoo jabaadhee hojjedhee sirri viidiyoo gadhiise viidiyoon tiyya naa laalamte. Saniifuu ani wallaahi hanqan argadha YouTube irraa ammarraa. YouTube irraa meeqa argatta? Gaafiin tun gaafii nama hunda wareersa. Isarra jira. Viidiyoon sun yeroo tokko. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya kan daawwattan hundi keessan bakka jirtan salaamtaan ta'uun irraa isin haa geessu isin jenna. Qophii teenya kan gaafii fi deebii waa'ee YouTuberoota keenya gaafatu jira. Ka beekuu fedhu akkasitti nu faana tura. Hanga dhumaatti subscribe godhaa viidiyoo kana. Like godhaa. Like itti dabalaa. Teettanii viidiyoo keenya hanga dhumaa ilaaluu fi gaafii inni gaafatu dhaggeeffatuuf anis akka isiniif deebisuuf like gochaa mooraalii nuuf kenna, akkasumas likeiin alatti warroonni maatiin ta'in immoo warri cadhitanii osoo subscribe godhin ilaaluu jirtan diimtuu jala jirtan gattuquun subscribe godhaatii maatii ta'aa isin jenna. Maatiin nuti haa. Dura eenyu si gargaare YouTube kana baruun isin jee? Kan YouTube akka eegalu na godhu dhisi anumaafuu banee chaanaala iyyuu viidiyoo ofii waraabee irratti na gadhiisee YouTube akkana banatanii akkana hojjetanii jedheetiin YouTubeni faayidaa qabaachuu isaa natti himee karaa YouTube karaa namni na fide. Waantu sitti kakaase yoo kanaan jettu taate san dura hawwiin tiyya turte. Yeroo ijoolleen teenya keessaafuu dirree huurfaan waan kana eegalanii. Eegaan eegalellee kana gargaara isuma. أول شيء جديد بعدين سعيد في جديد يوتيوب صح duraan dalaguun ture بس جديد في سعيد لا banadhu jennaan تمام waan jedhe. Dura dursoo yaani nama hundarraa nama hedduun beekanii Abdulnaasiri. Abdulnaasir takka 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 jee nagarsiisee san booda akka sirri guddatan akka cimtan jee anaa fi Bilqiisaa namni hedduudha Sa'id bira nu geesse. Yaasin Najjaash. Gorsaatti kan YouTube banatuu fadhu yookiin karaa social mediaatti dalagaa eegaluu fadhu, hojii godhatuu fadhu, social media waan fedhaa ta'u, YouTube bichaa miti social mediaan, yaani Facebook irratti dalaguu dandeessu, program hedduu jira maallaqa irraa argachuu dandeessu. Gorsamaa kan ta'a waan akkana eegaluu fadhu. Okay, namoonni hedduu amma dandeettii ni qabanii, osuma dandeettii qaban waan akkanaa dalagaa sin jira. Si galee akka waan YouTubeii kana fa'aa tuffatee peejii Facebook fa'aa irra bahee nam tokko tokko maal jedhu, ani waan akkanaa dandeettii ni qaba, dalagullee ni fedha, garuu kaameera irra of mul'isuu fuula kiyya hin fedhu jedha. Ayi jira, namni akkana irra hedduu isaaniitu arkeetiin jira. Kaameratti as Yoo of mul'isuu hin fedhin maal gochuuf dalaguu fedhan? Dhugaa. Kanaaf namoonni dandeettii qabu tokko tokko dalaguu ofii fedhaate, fedhii qabaate, ofii maal naan jedhan jedhu YouTube irratti yoo ba'e. Na arrabsan jedhan tokko. Na arrabsan jedhee tokko tokko immoo commentii arraba sodaata. Ofii dandeettii ni qaba, ofii dalagachuu ni fedha, ofii immoo of mul'isuu hin fedhu maal jechuu kun? Kanaaf kan waan akkanaa dhiisaniiti namni dandeettii qabu dalagachuu kan fedhu taate. Dalagaa kamiinuu yoo barate, namni barnoota kamiinuu yoo barate akira isaa dalagaaf deemame, yuunivarsiitii kamiinuu yoo fixe dalagaaf deemame, dooktoras yoo ta'e dhaqee nama qaqqaluuf, nama bibbiintuuf deemame, barsiisa yoo ta'e dhaqee barattoota fuuldura dhaabachuu deemame. Asitti illee YouTube irratti yoo dandeettii qabaate waan dalaguu danda'u san, barnootas yoo ta'e asirra barsiisaa namoonni na argin jedhee kaameraan of dho'isurra of mul'isaa. Social mediaan immoo amma dalagaa kamiinuu namni biiroo keessa taa'ee dalagu caalaa irraa argatamuu danda'a jechuudha. Dalagaa feete, abbaa feete dalagdee, aangoo feete qabaatteetiin biiroo keessa teettee ka dareedu galee san caalaa immoo ka social media irratti dareedutuyyuu gabii irraa argachuu dandeetta. Dandeettii irraa qabaatte. Abbaan fedhe yoo damooza fedhe hin dalage, doolaara 5,000, 6,000yyuu haga fedhe qaalii yoo haa ta'u, ka argatu hedduu nama meeqa, 100 keessaa tokkitti lama fa'a ka argitu. Ha barnootatti dulloome jechuudha. Barnootatti sunuyyuu. Ha umurii isaa umurii barnootatti meeqa fide. fite. Aywa. Social mediaan garuu barnoota sirraa fedhu, ati dandeettii qabaadhu, yaada qabaadhu, barbaaddu, ati hin dubbatin iyyuu harkaata qofaa gochuun social media irraa nyaatuu hin dandeetta. Kan akka Facebook peejii. Achi fuula kee asin baasee dalaguu dandeessa. Dalaguu dandeessa. Sagalee teetiin. Aywa. Amma viidiyoo dalaydee gameii fa'aa as baaftee Aywa, waan barbaadde. Sagalee teetiin nama kofalchiisee, koomitii taatee yookiin yaada namaa himtee, barnoota namaa goote, waan akkanaa dalaguu dandeessa. Waa hedduu. Atumaa fi dandeettii teeti jechuudha. Yoo dandeettii qaban akkasittis fuula kee as baaftee dalaguu dandeessa. Aywa. Waa hedduu. Godhanii follow sii godhanii waan adda addaa sii godhan, garuu yoo viidiyoo namaa taate, gaafa viidiyoon namaa sun hafe ati achi haftee jechuudha. Jechuudha. Saniifuu namni hedduu jira, jiraachuu jira, sammuu yeroo kamuu waan daawwattoota keenya sammuu keessan hin deema, nama dhageenyaa kan namaatiin hin deemne. Takkaaf hin laaluwan. Nama amma lafaa kee hamilee YouTubeii jiru agartee, nama sanii irra laaluu hojjedhe, irra laaluu jaaladha jechuudha. Namni illee akkasuma gizee hamilee fuula keessa irratti argatan, hordoftoonni illee si laalaa deemaa, si jaalachaa deemaa, share si godhaa deemaa. Nuti amma akkasuma siruma irra teenyee haasa'u turre, mana hin qabnu, ifaa hin qabnu, telefoonni keenya telefoona dhaamaa tokko ture beektu jechuudha. Ilaan qaarra bakka kana geenyetti. Laakiin Allahumma maalii wanni asiin nu gahe abdii muruu dhabu keenya, wanni biraa takka asiin nu geenye abdii abadan murinaa, yoo bakka tan ni geenyettanii ni jettan, laakiin teessanii ni jechuu osoo hin taane, yoo tattaafattan, wallaahi laaziim ilmi namaa bakka yaade abadan ni gahaa jeeti yaadaan yaadiyyaa waa hedduudhaan irra gahee arge. Saniifuu waan takka yaada yaadu qofa osoo hin taane tattaafattanii itti geessanii tattaafatan. Musti, ati ammoo calliftee karaa dalagaa keetii wayii waan badii dalagu jirta. Fattee bira darbu. Wayii nama arrabsu jirta. Sirrii. Nama arrabsutti hin jirtu. Wayii diina rabbi arrabsu jirta. No. Ati waan fedhii teetii dalagu jirta. Na itti fufaa, addan dhaabina waan isin dalaguu feetan, hamilee isin hin cabin. Qabeenyuma qabdaniin, akka reefu isin hin jenne, qabeenyuma qabdaniin eegaluu ni dandeessanii. Bismillah jechuu hin dandeettanii. Walaa bismillah jedhaa itti fufaa. Gaafii feetanis commentii jala nu gaafadhaa yookiin YouTube gaafatuu ni dandeessan. Akkasumatti haasawus itti dheeressinu, asis galatoomi Sa'iid. Atis waan chaanala keetii irratti nu affeerteef hedduu galatoomi. Galanni kan hin badin. Hordoftootaa fi jaallatamtoota keenya, viidiyoon keenya har'aa kana fakkaata. Yoo viidiyoo akkanaa barnoota waan isin hin beekne commentii jala nu barreessaa, isiniif dhiyeessina. Akkasumatti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh isiniin jenna.